Qooda baatii jaha san keessa jechuu ulamaan Islaamaa gariin bifa kanaan dubbatan jechuu hikmaa isaa. Wallaahu a'lam bihaqiiqati. Kana keessa namni abjuu bareedduu takka hamilee namatti gootu argu qooda nabiyyii 46 kana keessaa tokko arge jedhan Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Gara dubbii keenyaatti yoo deebine, abjuun gaariin Rabbirraa akkuma jenne, abjuun fokkattuun shayxaanarraa akkuma jenne, manaama fofokkataa qalbii nama cabsu yeroo hedduu manaama keessaa namni garii yoo hirriba seenu haga sadarkaa hirriba keessaa baqatu takka gaha. Oromoon abjuu sodaa hirriban dhaban akkuma jettu, abjuun fokkataan nama hedduu jeeqa. Abjuun fokkataan ati argitu ka shayxaani sitti taphatu kun maalirraa dhufa? San dura hadiisa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ulamaan gariin sahiha godhani, ulamaan gariin da'iifa godhan. Hadiisan keessatti maaltu dhufe? Wayta namni gachiisu rafuuf nama rafu kana biratti ibtadarahu shayxaanu, shayxaanaa fi malaa'ikaan fiigaa dhuftee namticha kana bira teesse jedhe Rasuulli. Wayta namni rafuuf gachiise shayxaanaa fi malaa'ika fiigaa dhufa namticha kana bira. In dhakara Allah, namni rafuuf deemu kun yoo dhikrii Rabbiitiin dhikrii osoo godhu rafe, malaa'ika santu ikhtim lahu bi khayr, khayriidhaan cufiif goolabiif, khayriidhaan goolabiif, khayriidhaan goolabiif guyyaa isaa kana jedha malakichi du'aa'ii godhaaf. Yoo inni osoo dhikrii san jedhu rafe, baatatil malaa'ikatu, malaa'ikaan namticha san bira bultii eegaa bultiidha Rasuulli shuruura hundarraa. Ganamallee waytan hirribaa ka'u guyyaa isaa kana iftah lahu bil khayr, guyyaa isaa kana khayriidhaan baniif jetti jedhan. Yoo namtichi osoo dhikrii hin goone homa arge haasahu, homa taane tartiiba hin qabne dhageeffatu, waan fokkattuu dubbatu rafu, shayxaan isa bira jiru iktim lahu bishar, iktim lahu bishar, iktim lahu bishar shayxaan. Sharriin goolabiif, goolabiif, goolabiif jedhe shayxaan jechuudha. Galgala san shayxaanatu wajji bula jedhe Rasuulli. Fitnaa, rakkoo, dhama'uu, rakkachuu, manaamaan jeeqamuu keessa bula. Ganamas wayta inni ka'u. Iftahu lahu bishar, guyyaa isaa sharriidhaan baniif jedha shayxaanichi. Guyyaa sana achi booda osoo gufatu, osoo mufatu, osoo sharrii meeqa dalagu, osoo namaa walitti bu'u oola jechuudha. Waliyyaadu billaah. Abjuu fokkattuu arguudhaaf, abjuu fokkattuu manaama keessa daawwachuudhaaf kan sababa namatti ta'u tokko dhikrii malee rafuudha. Dhikrii malee yoo rafe namni shayxaanatu itti taphataa bula. Akkuma hadiisa biroo keessatti wayta namni rafuuf ka'u shayxaani dhufee duuba namaa kanarratti hidhaa sadi hidha jedhe Rasuulli Rabbii, guduunfaa sadi. Guduunfaa sadan sana yoo namtichi ka'ee Rabbiin zakkaree, godda'atee, salaate irraa hiikamaa jedhe. Gaafa san asbaha nashiixan, gammachuudhaan oolaa jedhe Rasuulli Rabbii. Wa illaa dhikrii malee yoo ka'e, salaata malee yoo ka'e, kaslaan, dadhabaa, of jibbaa, bittinnaa'aa ta'ee oola jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abjuu fokkattuu warri arguudhaan rakkattan, jalqaba wayita raftan hirriba keessan dura aayatal kursii yeroo takka, suuraa Faatihaa, qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas, qul huwa Allahu ahad kana qaraanaan dhukkuba san jalaa baata. Inni biraa abjuu fokkattuu arguudhaaf wanni sababa namatti ta'u osoo rafiin dura yaada fofokkataa, wanta hamilee nama cabsu, sammuu nama jeequ, yookaan fiilmii tokko laalta ta'a, yookaan oduu maatii wajjin osoo haasoftuu jeequmsa maatii keessaa dhufu ta'a, yookiin guyyaa san guutuu waan fokkattuu keessa ooltu ta'a. Wantoonni kun immoo akkuma reef dubbanne manaamni sababoota dhufu keessaa tokko waan guyyaa itti oolan keessatti dhiibbaa abjuu keessatti qaba jenna. Kunis wanta yeroo rafuu kaatu yaada fokkataa du'aa'ii godhu, raka'a lama salaati, wudu'a wadda'adhu, dandeessu kitaaba xiqqoo takka dubbisi, miira kee tasgabbeessii rafi. Idni Rabbiitiin galgala san nagaan rafta. Inni sadaffaa wantoota abjuu fokkattuu arguudhaan sababa namatti ta'u wantoota iskiriinii wal qabatan, waan laayitii ifaa, qulqullina ifaan akka malee namatti ifu. Fakkeenyaaf keessatti bilbila osoo laalu, yeroo ammaa dhaloonni ammaa osoo bilbila laalu, osoo sammuun isaa waa meeqaan viidiyoo meeqa sammuu isaa keessa waraabbamee jiru. Ifaan osoo itti ifu Makka bakka wacaa yookiin naannoo tasgabbii hin qabne keessatti osoo jiru kanaan marfamee rafuudha. Wantoonni akka iskiriinii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam idhaa naama ahadukum falyuxfi surujahu tokkoon keessan wayita rafuu ka'u ifaa keessan haa dhaamsu jedha Rasuulli. Ifaan kun har'a akka zamana keenyaatti yoo herreegne ma'anaa isaa akka zamana keenyaatti yoo hiikne ifaan asitti ibidda qofa hin qabatu. Hadiisa keessatti axfi'uu naarakum ibidda keessan dhaamsaa jedhe Rasuulli. Hadiisa birootti ifaa keessan dhaamsaa jedhe. Hadiisa lamaan kana walitti finne lachuu ibidda. Ibiddarraa dhufa lachuu. Ifaa qabsiisanii rafuun Rasuulli Rabbii ni dhooggan. Ifaa keessatti ifaa gurguddaa keessatti hangafti bakki dhooggame ibidda. Ibiddi aduwwii keessan akkuma Rasuulli Rabbii jedhan gaafa kaan osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam firaasha irra taa'u jiran hantuunni tokko dhufee carqii takka butee afaanii qabatee ibiddatti qabee fidee firaasha Rasuula Rabbii irra buusee dafee boolla seene. Osoo Rasuulli dafanii dhaqqabanii ibidda san dhaamsuu baatanii Rasuula Rabbiitti ibiddi qabate silaa akka hantuunni godheef. Achii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabotaan erga ganama gabbayaa waan jedhaniin tokkoon keessan wayita raftan ibidda keessan dhaamsaa. Hantuunni tun aduwwii teessanii ibidda namarratti qabdii jedhan. Asiin dura gubdee turte gadaa sahaabaa keessa nam tokko manarra gubee ture hantuunni sababa ibiddaatiin. Ibiddi faca'uu danda'a. Qaanqeen utaalee ibidda girgiddaa jala bu'uun malti. Carqii wahiirra bu'uun mala. Ibiddi dhoggamaadha. Ibidda madditti immoo waan sammuu namaatiin illee wal jeequ akka zamana keenyaatti fakkeenya waan akka istoofii osoo hin dhaamsin rafuu, istoofii ibiddatti waan nyaatatti bilcheeffatan, warri kichinii kushiinaa keessatti bakka nyaatatti bilcheessan ibidda osoo hin dhaamsin rafuu, waan akka kasala osoo hin dhaamsin rafuu. Makasalli namoota hedduu fixe. Dhukkuba fokkataadha. Aarri achirraa bahu sun dhukkuboota hamaa ilma namaa hedduu lubbuu isaa galaafate keessaayi. Namni gariin manaa ho'isna jedhee yeroo qabbanaa keessatti ibidda qabsiisee keessattuu osoo aara isaa summii alatti irraa hin baasin yookiin mana qilleensi isaa banaa keessatti osoo hin qabsiisiin rafee namni hedduun daaraa ta'ee jira. Balaa kana mana hedduu quba qaba. Ollaallee ta'uu namni waan kana hin beekne jiru. Ibidda dhaamsuun balaawwan akkanaa kana namarraa ittisa. Inni biraa qulqullina hirriba irratti dhiibbaa fida. Jawdaa kuwaalitiin hirribaa gad bu'aadha. Namni ifaan osoo itti ifu osoo ifaan gargaraa ibiddi itti boba'u yookiin ho'a hamaa keessa yoo rafe yookiin immoo ifaan isa cimaa jidduutti yoo rafe sammuu isaa irratti dhiibbaa fida. Hanqinni hirribaa hanqinni qulqullinni hirribaa immoo hanqina hirribaa fida. Jeeqamiinsi hirribaa ammoo abjuu fokkattuu uumuu danda'a. Namoonni dhukkuba kanaan dhukkuba abjuu fokkattuudhaan raata'an kun wantoota amma jenne kanarraa of tiksinaan nagaa bahuu danda'u. Tokkoffaa zikrii Rabbii godhuu, wadda'achuu, wantoota yaada namaa hamilee namaa cabsan, sammuu namaa jeeqan, viidiyoo tahee daawwannaa mana maatii keessa wajjin haasawa tahee irraa of tiksuu yeroo rafuuf deemu namni yaada walitti kaasuu hin qabu. Rakkoo walitti kaasuu hin qabu namni. Yeroon hirribaa yeroo boqannaati. Yeroo boqannaan dura cinqaa yoo walitti naqe namni yaada yoo walitti naqe jeeqamaa bula mataan namaa. Inni biraa wantoota amma jennee waan akka laayitii ifaa yookiin immoo bakka dawdaa wacni hamaan jiru iddoon gurfaan namni rafu iddoon namni rafu wacarraa nagaa ta'uu qaba. Ciisinsi namaa sireen namni afatu firaashni namni afatu haga sadarkaa qabeenya isaatiin haga danda'ame qulqulleeffatuu qaba Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan iddoo hirribaa qopheeffatee yoo biraa deemee itti deebi'u yeroo lammaffaaf illee haa hafarsu jedha Rasuulli haa haxaahu jedhan. Maaliif jennaan waan hagi inni deemee bakka bu'ee isa eegaa jiru hin beeku jedhan. Bineensota raammoo adda addaa ilbiisota xiqqoo jira. Kan xiqqaadhaa qaamaan jismii kee kana guutuu gubu jira. Ofirraa qulqulleessuu Rasuula Rabbiitu nu barsiisan alayhi salaatu wassalaam. Sababa kanarraa kan ka'e namoonni dhukkuboota kanaan rakkatan, dhukkuba abjuu fofokkattuu kanaan rakkatan wantoota kana keessatti du'aa'ii gochuu, akka Rabbi sirraa balleessu Rabbii kee kadhachuu, waan saayikoo kee miidhu sammuu kee jeequ, waan gara fayyaatiin ogeeyyiin fayyaa dubbatan, nyaata akka coomaa nyaachuu dhabuu yookiin nyaata humnaa ol nyaachuu, yeroo rafuuf deemu namni nyaata humnaa ol nyaachuu dhabuu, inni biraa waan akka shaayii, bunaa waan hirriba irratti dhiibbaa qabu. Hirriba irratti dhiibbaa qaba akka ogeeyyiin fayyaa lafa kaa'anitti. Garuu nama hundaa miti nama garii biratti yoo shaayii dhuge nama hirribni isa qabu jira. Saayikoo isaatiin wal qabachuu danda'a. Garuu harka guddatti ogeeyyiin fayyaan dhaaman ni dhooggan ogeeyyiin fayyaa. Namni rafuuf deemu wantoota akka shaayii keessatti amma nama farshoo dhugu wal iyaadu billaah. Galgala fa'a aadaa godhatee nama farshoo dhugee bulu. Farshoon haraama. Haadha ma'asiyaa hundaati Rasuula Rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Har'a lil'asaf salphina guddicha keessa jirru keessaa ijoollee muslimaa mana farshoo bultu. Farshoo bishaanuma godhanii dhugan. Bifa adda addaa biiraa maqaa itti babbaasanii akka Rasuulli Rabbi aakiru zamaan ummata kiyya keessaa ummata farshoo halaala jedhu dhufa Rasuulli Rabbi. Wayasummuunahaa bighayri ismihaa maqaa isiirraa baasanii maqaa isiirraa jijjiiranii maqaa bareechanii akka har'a maalii biiraa jennee har'a dhaabbata gurguddaa biyya keenya keessa 80 ol gosa meeqaatamaan jiru miidiyaa gurguddaa fi biyyattii keessatti kan beeksifamu jechuudha. Har'a ijoolleen muslimaa sadarkaa Rabbi irraa fagaatu, Nabi Muhammad irraa fagaatu, shari'aa wallaaluu, safuu fixatu bira dabranii guyyaa masjiida ooluun kee hiika isin qabu halkan laayitiin kilabii bultu ciffaraa beetii keessa bulta jechuudha. Namni garii wayita galgala rafuuf deemu nama farshoo dhugee rafu jira kuni alaa'ibu shayxaan. Inni beenzila shayxaanaa ofitti naqee bulee akkamitti hin dhufne shayxaanni oofaa bula. Inni beenzila shayxaanaa ofitti naqee shayxaanni gurra lamaan isaa qabee akka fireenitti mariitti yaabbatee gulufsiisaa bula jechuudha. Manaan fokkattuu kana keessatti namni ka'ee bahuun maatii arrabsuun nama jeequun wantoonni kun hundi isaa dhukkuba fokkataadha. Asitti immoo isin yaadachiisu namni abjuu fofokkataa argu hiika itti barbaaduu hin qabu. Abjuun hiika itti barbaadan. Abjuu gaarii ulaagaawwan afran reef dubbanne saniin argitu qofatu hiika itti barbaadama. Abjuu jawween si ari'u, bofni diimaan si ari'ee, gurraachi si ari'ee, qilee gubbaa namni si darbee, duubaa namni dhufee cuupheen si waraanee, ida kan argee jedhee namni kana haasa'uu hin qabu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam idaa ra'a ahadukum tokkoon keessan yoo arge abjuu fokkattuu فليستعذ بالله jalqaba hirribaa dammaqe a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuu qaba jedhan. Lammaffaa falyanfuth an yasaarihi thalathan bitaa isaatti yeroo sadi a'uudhu billaahi eega jedhe booda jedhee hancufa laafaa tokko biifuu qabadha Rasuulli Rabbii waswasaasantu irraa badadha Rasuulli. Shayxaanni xabi'atti karaa mirgaatiin hin dhufu. Baay'inaan karaa bitaatiin dhufa. Lammaffaa in istaxaa'a falyaqum falyusalli yoo danda'e ka'ee raka'aa lama irra haa buufatuudha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Walaa yuhaddith bihi ahadaa fa innahaa laa tadurru. Nama tokkotti ka'ee hin himini homa tokko isa gootu jedhe Rasuulli. Rasuula Rabbiitii ol haasa'uu beeyta. Rasuulaa ol dhimma kana beeyta. Nama abjuu fokkattuu manaamaan nama rakkisu jira. Keessatti baay'inaan dubartoonni jiruun isaanii akka waan manaamara dhaabbatu abjuurra dhaabbatu meeseejii barreessanii bilbilanii karaa gubbaa gaafatan laa. Sahaabonni Rasuula Rabbii abjuu baay'een argan. Hattaa Rasuulli ganama mee namni isin keessa abjuu bareedduu argitan jedhanii itti gaafatan nama tokko lama. Sahabaan abjuu irratti abjuurraan dhaabbatan. Abjuun ahkaamni shari'aa abjuu keessaan fudhatamu. Adeemsi istiraateejiin jireenya abjuu keessaan fudhatamu. Mustaqbala jiruu keetii fuulduratti abjuun siin murteessu. Abjuun tarii sharrii wayiirraa si dhoowwuu yookiin immoo khayrii wayiitti si ajajuu. Abjuu fakkeenya akka Rasuula Rabbii arguu fa'a jaalala isaanii sii dabaluu alayhi salaatu wassalaam. Hajjii ka gootu arguu hamilee sitti godha akka ati hajjii gootu. Umraa akka gootu arguu ka halkan san nama wayii walitti qabdee nyaachiftu arguu ganama gabbaatee goota khayrii wayii si ajajuu. Badii wahii ka dalaguuf osoo ati deemtu namni wahii irraa si dhooggu argite badii san irraa of sakaaluu bu'aan isaa ganuma. Abjuun fokkataan qalbii nama dhahu, hamilee nama cabsu, fuuldura namaa dukkaneessu, sodaa namatti buusu, onnee nama roqomsiisu. Roqomsa namatti naqu kulliin isaa waan hiika itti barbaadanii miti. Inni hin jiru mataa jirutti amaama maran jedha Oromoon. Manaaman jirre irratti hiika barbaada waan hin jirre. Adghaasu ahlaam. Manaama fokkata irratti hiikni hin barbaadamu. Namni ati hiika abjuu irraa barbaaduuf gaafattullee ulamaan islaamaa lafa kaahanii jiran. Abjuu hiikuun min dimni fatwaa fatwaa keessaa tokko jedhan. Laa yanbagii li ahadin an yucabbira ru'yaa namni tokko abjuu hiikuun isaa hin danda'amu hin hayyamamu jedhan ulamaan. Maal malee yoo ulaagaa 3 4 guuttate maleedhan. Tokkoffaa min an yakuuna min ahli ilmi warra ilmii mutamakkin mijjeeffate warra qoshaa fi qola daake osoo hin taane warra keessa bu'ee daake ilmii dhugatti dhuge. Fatwaa keessaa tokko waan taateef jedha ulamaan min dimni al-fatwa qaala Imaam Sakhaawiin, Imaam Al-Baghawiin, wakadhalika Ibnu Taymiyaan Majmuu' al-Fataawaa keessatti abjuu hiikuun fatwaa kennuudha jedha. Namni beekumsa hin qabne hundi abjuutti lixuu hin qabu. Laayivii banatee, televizyiinii banatee, har'a addunyaa gubbatti waan ittiin funaanatan keessa har'a qalbii warra imaana hanqina qabu, warra beekumsa hin qabne ittiin taphatan keessaa tokko abjuu hiikuudha. Abjuun gosa fatwaa keessaa takka. وكما قال الإمام إمام مالك ابن أنس ابن مالك رحمة الله عليه، عالمتي guddaan Imaam Maalik, manaamaan taphachuun haraama jedhe, abbaan fedhe itti bu'uun haraamaa jedhe. لأنها من معجزات الأنبياء، mu'jizaa ambiyoota Rabbi kenne keessaa tokko jedhe, waan nabiyyoonni waan itti waaman irratti ragaa guddaa fidatanii namoota isaan faallessan ittiin dadhabsiisan keessaa tokko abjuu hiikuu danda'uudha. Nabiyyallahi Yuusufiin fudhu. Kennama nabiyyootaati. Kennama nabiyyootaati abjuu hiikuu danda'uun. Hojii ambiyootaati. Yoo egaa hojii ambiyootaa ta'e, achii asitti ulamaa'aati. Malee namni ilmii hin qabne hiikuu hin qabu. Fatwaa keessaa tokko. لأنها كما قال الإمام الألباني محمد نصر الدين الألباني، gooticha rijaala da'waa, rijaala hadiisa rasuula Rabbii في هذا القرن، akka Imaam Ibn Baaz jedhe rahmatullah alayhi, تحت أديم السماء، gaaddisa samii tanaa gaditti, ardii tanaa olitti, jaarraa nuti keessa jirru kana namni Imaamul Albaanii caala hadiisa rasuula Rabbii beeku hin jiru. Imaamul Albaanii maal jedhe? الرؤيا من الغيب، abjuun gaybarraa jedhe. Gaybaan immoo ilmii Rabbiiti. Ilmiin Rabbi immoo waan Rabbiin karaa godhe malee keessan seenamu. Kanaafuu warra ulamaa qofa danda'a jechuudha. Kara deemaan hundi, namni dabre dhufee dabre hundi, amaamaa marate marte, huccuu uffate hundi sheeka jedhamee abjuun hin hiikamuuf. Abjuu hiikuun beekumsa mataa isii qabdi, usuula qabdi, furu'a qabdi. Waan irraa qabsiifatan qabdi. Usuula isii ka Qur'aanaatu jira, usuula isii ka hadiisaa jira, usuula isii kan ilmii firaasaatu jira. Ilma firaasaa. Ilmi firaasaatii wal qabatti abjuu hiikuu danda'u. من الحذاق، nama dhugatti muuxannoo isaa beekumsaa gadi fageenyaan qabu ta'uu qaba. Leenjiidha, ilmii kophaatii, fiildii kophaatii abjuu hiikuun kophatti baratama. Kophatti leenjifama. Ulamaan kophaa addatti baasanii jiran تعبير رؤيا. Wanni ulamaani mucabbira jedhaniif maali? Ceesisaadha. لأنه عالم الغيب fi عالم الشهادة walitti hidhuu danda'uudha. Aalama ati manaama keessatti argitee fi aalama qabatama ati jirtu walitti hidhuu danda'uutu manaama hiikuu jedhama. Tokko namni manaama hiikuu danda'uuf abbaa beekumsaa ta'uu qaba. Abbaa beekumsa dhuge, hadiisaaf rasuula, hadiisa fi Qur'aana sirri dhuge ta'uu qaba tokko. Lammaffaan أن يكون من أهل الخير والصلاح. Nama amala gaarii, akhlaaqa gaarii, hojiin bareedduun, dhageettiin gaariin isarraa beekamtu, nama khayriidhaan uummata keessa beekama ta'uu qaba. Namni hundi ilmii qara'eef nama gaarii ta'uu dhabuu danda'a. Lafti hundi itti roobeef kan biqilchitu. Namni hundi ilmii qara'eef, beekumsa barateef aalima jabaa namaa bilchaatan jedhamu. Warra khayrii ta'uu qaba. Ardii biqilchitee bilaleeftu ta'uu, nama beekumsa irraa mul'atu ta'uu. Inni sadaffaan أن يكون قد تعلم هذا العلم، ilmii kana kophatti qara'uu danda'uudha jedhan. Ulamaa'ni hundi hiikuu hin danda'u abjuu. Hasan al-Basri fi Muhammad ibn Sirin lachuu من عالمين جليلين في بصرة في عهد التابعين، gadaa sahaabaa jiran osoo Anas ibn Malik achi jiru. Jaabir ibn Abdullah al-Bajali osoo Madiina, ulamaan sahaabaa gurguddaan osoo jiran, Muhammad ibn Sirin abjuu hiika. Asmaa irraa barate, Asmaa bint Abi Bakr, Asmaa bint Abi Bakr Abi Bakr irraa baratte, manaam hiikuu beekan jarri kunniin. Hasan al-Basriin osoo Muhammad ibn Sirii wajjin jiru asumatti manaaman hiikne Hasan al-Basriin kenname isaati miti. Hatta Hasan al-Basrii wayita abjuu argu Muhammad ibn Siriin bira dhaqee abjuu hiikkata. رحمة الله على الجميع.